Di ko kaatee tu gabboo dandeessu afurii kana gurraasiyaati. Itee gamantee tu nagaan. Mana dhufteeti naa warra jita. Ookay mana yaana raabay. Ookay naman susuraana kan mana dhufte daa qabdaan. Jaartii mana darbii mana waasaala cundumne. Maal taate maal? Maaltu? Allaarra gurbaana ajjeesu jira bikkannan dhufe allahu. Meerra inni mala eessa jira? Eessa jira? Eessa jira? Inni raafati siif hin ta'a. Bichaa moora jira. ajaa'ibuma jireenya kiyyaa tuni ajaa'ibuma dhalaan sadeeni dura fuudhesan waa kanatti nan ergatani bartuuni faanta boodaa tuni kan akkamteeta oduma isiin na ergattuuti mudhiin na citteeti kunoo marrimaan hundi na ka'ani wallee warra isaaniitti du'aa godhee fi dhiise kaa hasii ergamu rabbi siyaa kan nujaanii wallee warra isaaniitti du'aa godhee fi du'aa ifinii wallee na qeebalame dhiise waa rakkoon qabu isii tana dhabuurraa firraa anuma ergattu. Yaa boona xiyyaaramaa kana biraasoti. Yaa boona xiyyaaramaa taate kana biraasoti. Baratii ture kanumaaf malee waa biraatiif miti. Asii kaasa maaf na raachi fagaatee kana ta'ee isaaf gimana asii. Saati luksuudha kan asii gumu jecha. Lagi talukuuti lukkuun waa asii hin jettuuti. Halkanuu na sodaatu kasi funyaana dhaabdee rafta maali gimana asii kaameenatti. Yaa abbaa mana xiyyaa dubata halkanii halkan qabdiimi. Saya mana kiyyaa jaalaltii halkanii guyya qabdi. Ani ammaa yoo akka feetan haa ta'e barani sodaarraa hin qabu. Rakkoo waan rakkoo qabdu tasaaniitiif nuti dhiisee akka nama nu haasa'atu. Akkasiire. Ani wanni niin kana hunda godhuuf bar jaalaluma ta'eetiifin mee bakka atiin ergattu. Takka bakka atiin ergattu niin hafe kunoo yoo gisee ati ragan ergites akkasittiin kan namni salfiin na dura jirtu naa dabarsaa isiin eegu jira. Hundi bar jaalaluma ta'eeti mee ilaatiin ergattu kana of coofa takkaan Ibraaniin bachiise guyyaa tokko malee. Guyyaa tokko ture hiraan na kan yeroo barsiiste. Barati hamitti maatu guyyaa tokko illee namaa dabartu. Si jechaan ani waa meeqa kan. Jedhaan kan babbaa kanatu na hiraan sadi hangana hiraan Efraayim deemaa. Niin deema. Efraayim deemaa waan hiraan gubadde sammuu na balbalchan warra ta'isan akkamiin ta'an. Awoo yaada mana kiyyaa awoo yoo deemtee saa ammas manaa kaayii deemka. Ati lakkaa dubbiin bada bara haggaarraa wal na jaaratu jirtu ammasuma na jaaratu jirta miti. Awoo silaa guyyuma silaa tolchan san silaa biloon itti godhanii maaliin ta'a silaa harka kalbaa kiyyatti fitadhee marraa eeggachuu malee. Dubbiin bada bara haggaarraatu wal na jaaratu ka dhuguma sun firraayin. Waa lamaan si kan amma karaa kayya godhe amma karaa isaanii godhe an dhugaan sitti hima iraareetu hin jira. Maali siin jettee siinoo? Masaaru siin asee keessaa wallee ayyidaatti amma hoggaan gabbee na arrabsite. Arraas moo? Arraas na arrabsite hoggaan gabbee irraa kun tana eeda na arrabsite dhila tana guutuu na arrabsite ani raadee ta'e amma isin arrabsisu baddu. Wayyaa dhiiroo awoo jaartii isaanii fidate moo dhiise abbaa kiyyaa jaarsa kana akkana naan gaddaafu jiraate. Naafu sii beeka amma siif irraas kafala moo? Dhaqin arraas kafalee amma. Amma? Amma na arraas. Naafii sii dhaawuu. Namazan tolle arma gaizatin tala Mumat iya mal jette momo Mumat iya ra mal jaju jirta sa wan nun tolle arma gaizat talantalu jira ay Mumat iya bara rantara kabenya kaya gututu anini si kanda de bara jira Abeenyi baantu kun maali gaati goota babaanta? Qabeenya saniin baanuu barri qabeenya kiyyaan baanaa haaliin itti haasa'u jiruuf. Qabeenya walumaan qabnattiin quba qaba qabeenyaatu qabaa qabdu wanaanii waan dhageenya qaamoommo. Qabeenya kiyya karabbiin siif naa kanneen baana laansanii fi haasa'u jira biddeena dhabee warra keenyarraa hin dhufneeni. Qabeenya kan warra baanta kan warri keessan dur waliin nuufanne har'a haasoo hin taasa. Laala tana rabbiin nan ta'ini anumaa si harkee malee namni biroo si harke adda si laala asuma si laalani oli qabadhu beekamuma tana. Maal baanta? Oli qabadhu laaggatu bajiiti martoo tana oli tolfadhu. Samoo mootii akkuma ijoollee sabanaa na bira dhuftee na qaqqabattee kofoo
Eezaan guyyaadha giseen ture eezaan achi agartee miila waliin na deebi. Awwanni ni rastaa'u jira yaa bakar kiyya qabeenya kiyya tokkichaa kana yoon hin eeggachuu baadde. Qabeenya kaan silaa ilmi keenatti hin dhiisu tokkichuma kanaaf hin rastaa'u jira mee kanuma naa jabeessi kanumaa inni akkanarraa furatuuf tattaafachuu jiraanis hin kennuufi tokkichaa kana. Ilmi kiyya maal sirraa furata gaa? Maal wanni sirraa furatu kun? Yaa ati qufaan qabdu dubbiin bikka san hin jirtu ati. Bakka san hin jirtu hogguu jettu maal jechuu keeti? Laal qabeenya tokkicha ati qabdu kana yoo gartee narraa furate anis qullaa hafe atis kopha qullaa hafte saniifuu qabeenya kiyya kana naa jabeessi sirritti anis sirratti hin jabeessa. Hogguu sirraa fudhate isa geeffata inni? Ammaalittiin beekaaf kaasuma baasna jiranii isaanii. Intal ganamaan dhuftee waa xiqqoo moomoo biratti afaan kaa'e jeetiin oolootaa ol deebi. Dhuftee harma teessee ijoolluma xiyya tanarra si kaa'e kaarabbiin. Kaan taatu narraa biyyaa baafte. Tokkicheeffan harman naafe kan. Halkan akkana naasoita mataa gubbaa na teessee maarree narraa fudhate. Maarree daaka kanniteefi mana kanniteefi ilmaan kiyya oonan hin kannineef eenyuu kannaaf moomoo. An qabeenya keessan dubbachuutti hin jiru gubbaan barjaartiin tee xiqqoodha jeetii walleenuu waan sii qoode maalittiin beekaa miti hinaafu jira. Jaartiin isaa guutuu akka dhuftee nakkaati inni dhufee nakka an duba kamiin isinii ta'a an qabeenya keessan samiin baatta yoo feetanii. Intala kana haasaa walatti guddisnee qayyaa shana fiti moomoo. Yoo nagee feete gana maqala qayi. Haasaa sitti guddisnee ati jaaqa kiyya naamur yoo killaal anaati. Hokku tanaa takka dubbatte usuun beektu ati duraanuu moomoo dalagaa ta'e anaa si beeka. Qayyaa shana na fiti. Warra kami jalatti qooda na fuutanii beektaa. Halkan taatu mataa gubbaa na teessee waan hin taane na haasaa gutti. Ilma kiyyee isaan keessan tal naa talee bar. Laal. Bishaanuma kana dhugi. Asharri ni si fitu jiru. Moomoo gana maqala yoo nagee feete na fiddamoo. Ilkeetanaan akkana wushuun qolees keessa buusa. Qayyinarra moomoo. Taashum gootu sanii barbaaddattaaya arraan tana dukkanaa fi gartee nama ibiddasiishitu laalta jaarsani naafisii. Inta gana maqala nan agartee isin naa baata. Naafisii anaa xiqqootiin faridee xiyya sitti taphachuu jira. Abdul Jalil keenya. Maal itti moomoo teenya nagee maami? Yaa Abdul Jalil keenya nagee maaliin harkee miidhaniisi haa. Maal dubbii guyyaantii sun asirraan dhumne sun moota biraati. Dubbii maaliin narraa dhumaa miti kun har'a manaaree barbanaana baase. Yaa bada moomoo sumaa fi jaarsa kanaa fayyee orummaa tanaaf dhiisuun dura jira. Maal isin yeroo hunda halkanii guyyaan mara dhaabbattanii saniif irraa jijjiirannaa orummaa tanaaf isinirra. Yaa warra malee nujutti tillaalinii takkittumaarraan tanaanaa fi abbaa mana kiyyaa kana nujuttu laali jaarsa kana niin fadha fadhiinsa keessa beebilleen ja'ani. Atumaa dhifkaa rabbii qabaa'u maal ati yoo jaarsa kana maal sii godha jaarsa toraa fi fuufirti jiru yoo biraa deemte maal taat inni fadha yoo biraa deemte ati dhifkaa rabbiitiin deemu. Akka isaan harkadhu yoon hin biraa deemee dubuumee sittiin deemee sana geessitamee yaabamee akka dhimma kana naalaali irra malee sittiin deebi'u. Yaa bada moomoo nuti olummaa tanaan dhiifta arra takkitti arraasuma wajjin hin deema. Ammoo nu yaasi jaarsa kana abeetu arra takka waluma laallaa nu yaasi fana takkitti arraasuma jalaan deema. Gandhi. Yoo. Nagaa baadiyyaa. Nagee ami. Fayya. Aboodee si qaayite moomoon na jalaa baafattee moomoo fittee nagee si haa godhu. Nagee maal na godhaa mitiiti. Nagee maal na godhaa maqaa numaan fidee kunoo Moomoo. Moomoon fidee. Aboo moomoo bakkuma naa fidde moomoo ete barbaadaa buleetiin. Mashaqaa rabbii na qabattee tiriifni kun ammoo osumaan isin barbaadu dhakaa fitee efa na shite. Gara sirra fitu taa'u madura maal fidee mi? Maaliif na raffita kaa namni haati manaatiif abbaan manaa waluma badanii ati haawukaa fidde waggara si raffitu ta'a maaligaa baga fidde kaayi. Yaa bada muummat amma dhugaan sitti dhugaan ani sitti himu ati gaddaa tanaa bicaa xiqqoo tana fuutee heetiin taphatiniiti akkam manaa baaftee yeroo sun amma samgaan as deebisu
Acho bulcheetiin era gara maal alaaf jee ikana fideeti uummatanii sitti bultanumani. Hiree teetiin taphatiin ati nama adda kana mee ati hin qaanfattu. Micaa xiqqoo gaa jaartii xiyyaa micaa xiqqoo maal irraa haasoyti waan akkana haasa'uun sirraa eegamti edaa'u mana kee bulchitee intala tana sokkituu naafiti ollaadhaa yoo galgala gisee isiin sidhee as deebitte maal taata? Anguma ati si jaalatu siraan jiraau ol dhaabde mijaayi. Jaalala xiyyaa fitee maaltu isin naqe nama akkamii har'a mana naa dhufeen jejaa namni na waanumatti wal batan nama laala sokkituu deebisanii akka eegan hin dhageenye moo laatee jaarmoo rabbii qabdaawi. Jaartana teetii fi ol kaateetu gabbahuu dandeessu hafuurri kana gurraasee haati. Itti eessa manjatu nagaan. Mana dhufteeti naa warrabsita ookay mana biyyaana irraa bahi ookay naman sursuraan akka mana biyya dhufee gaafataman. Jaartana natti darbii mana hawaasaa itti hin dhufne ati. Ookay narraa Dhugaa bahi jirtu sana himi. kai toomaa kanaanii mataa si bana. Amma looniniiti. Karaa nagaatti adeemnu. Mee jaatara Nagaa bijjinni si waan baddan. Waan himme. waa takkaa ofitu hin dhufne kaatu waan biraatu moomoo deessu dhufte. Ana kan siifitee bajii qabaa kaasara arra edana bulte yoo kana jettu. Moomoo tanaa yaada qabaa nama sursuraama illaa hoggaa kan wannummaan achi deemtee ganda kana keessa teessee waa hasaawaa fi ooltu illaa nama sursuraama biraatti haasa'uu kuma qabdi isin. Kunoo isin haa himattu kaayoo waan biraatiif dhufte. Taruma. Olin lolinaa keessummaadha. Dammaal wal looleenus nama nagaatti hin leetuuti. Olin lolinaa nama na. Isa jaa kaayoo. Manuma kiyyattuu dhufeetu hafuura gurraayyaaf tanaan ja'a. Ani sanii biroolaa fi siin jenneeti. Ati baay'ee fakkaataa na guruutu miiyoona tumtee warra si laalu. Ammoo wala biraa dhiisiiti. Amma rabbiin yaa'ii ta'e tanaa warra mubbuuti rabbi haa godhu. Asitti waraamaa nu agarsiisuuti. Ammoo waanuma isiidhaan kanatti itti wal gitan tana kan maraaf kaa'ime. Ayaadhaan yaa mumma kiyya yoonuma rabbii shayitaana kana nu jidduudhaa baase anta biroo waan hin dubbaduu qabu gurbaan keessummaa kun isaa galatoomu naafi ati holteen subarraayin gartee jaaladhanii si ol dhabdee ta'e tana hin jaaladhu rabbiin asuma bishaan jiddutti haa dhaqu. Cinaqsan yaa biyya gootootaa, biyya dammaaf aannanii, yaa biyya albuudootaa, haalli qilleensa isii baay'ee nama hawwata. Daangaa isii diinaaf hin laattu itti wareegamti. Oromummaa ishee gadi hin dhiistu haalaan jabeeffatti. Sabaaf sablammii addaan hin baaftu ofitti hammatti. Sabaaf sablammii addaan hin baaftu ofitti hammatti. Maaltu si geeti? Jaartii ta'eetiin maaltu nagee ka jaartii irraa maraate akka nama gartee jaartii nafii qabu dubbatte tanaa. Sababni kun jaarsa siin na seete afaan kanaan hum wali godha. Jaarsi abbaa keetii qabeenyaan ganuu kan nita kanaaf ijji gartee alatti baate imaan dhabeeti. Sababni kun jaarsaa hunaan jetti jaarsa dulloomsiteeti. Jaarsa seetamma xiqqaa deddeemuu keessaa fuuteeti. Jaarsi kunoo gizeedhaa fi gadiin taa'ee jette jilbii kun akka kaariyoonaa caccabeeti qiiqiik jira. Silaa kabajaa qabaattee bara bu'aati. Ayyadaan haadhaati akkanaa hin jettu abbaa keetiin akka reettaa guddisaa badduu baalage. Saada naan jechaatu dullettiin saansaan qaamatun baala gee naan jettii wuyi. Maal taate maal? Maal? Allaarra gurbaannaa ajjeesu jira bikkan nan dhufee Reenne bala eessa jira? Eessa jira? Eessa jira? Inni raaffatii siif hin ta'a. Guddaa maara jira. Awwan maal dhufe haayi? Dhufti abbaa mana kiyyaa Jaartii gumaan godhe yoo dhaabee agartara. barteef kisirraa mul'ataa oomishee oomishaan faayiduu Awwa meedii sigaa jaarsinis mana keessaa toomaan naggatu taaleeti nattumsanii bariyaa nattumsanii sigaarree busuma fudhadhee hin jeewu talaata kanarraa gabdati. ana silaa tokko sirraa garee wayituuf kitee dhufte mee bishaan makana dhugba yoo abbaa mana kiyyaa barattu malee hin caasumaan argadhe abbaa mana kiyyaa daddabdee dhuftee taa'e hojjaa si biteetiin dhufa. Haa meetii hojjaa si haa ta'u. Awoo manguddoon tun jaartii sedii na jalaa yaasanii tanaas na jalaa ari'uu deemanii. Awoo saahiban kiyya eessaa dhuftan awoo mee koo taagattaa. Awoo maali maal taate ramaaf kana nyaara guutu. Awoo maal warra keenyaatu kunoo jaartii mee kana jala yaasanii kunoo tan afree isaa tanaas na jalaa yaasu jiranii isaanuma kanarraa hin akkaan ta'uu dhabee naaf jaartii tana addanu baasuu barbaadanii. Tanuma duraati boota biraa fuute. Awoo jaartii san ta biraa takkaanii wal fuune. Tunoo akkuma ta duraatu manguddoo jibbiti morra wayyaraati. Maali ganda keessanitti manguddoon nama wajjin qabaansaa wal haaskaa. Yaa gurbaa wal hagguu tana bakka sadii abaarta qabdu fiddaansaa. Teetaan ani waan beeku. Ati kaddi afaan kee haruma abaarsaa kana si caaniifuu hayyee boodaati manguddoo abaartu sun ta'uu nootu.
Awoo gurba gila kana wanni haasoytuuf dubbii manguddoo tanaa jecha bultii akka diiguu jechuurreeti moo ante dubbiin naan galleemee maal jechuu jirta? Isiinuu tanuma ajaa'ibaati nama jalaa osoo beektuu tan jala deemtu. Haa isiinuu akkuma keetiitiin isaa. Ati immoo waanuma ajaa'ibduu dhabdee mana kiyya dhuftee jaartii tiyyaa ajaa'ibda. Awoo soo kiyyana dhageessaami manguddoo asaasaytee tana jecha yoo bultii ta'e amatu haareetti diide tana sii beeka gaan tana waan itti hojii jechuun qabu. Awoo kun gurbaanii fi bokkuma keetiiti. Waan jaartiin jettuun malee hin dhaga'u yoo gorsa isaatiin deemte leencaa fa'aa waasente. Yaa gurbaa yoon halkan haala deddeeme aanaa nyaatu ka ugaan naa lubbuu tiyya jibbe. Awoo soo kiyya manguddoon qoraanii fi goraa isaanii afnaannatu tasaanii dhageenii mana sirraan bahanii fi waan fedhan waa fidani. Awoo gurbaan kun silaa waan jaartiin taate mi'aa jaartii osoo beeke akkanaa usin hin jiru. Wanni sun yoo akkuma keetanii kaan nama goote waanumatti dhiyaatanii miti. Idoonuu gurbaa wallee halkan ulaa keessaan nama walee gujjirtaansaa homaa halkan ulaa duraati ishimbi akka isin itti nama gootu yookaan eessatti agarte. Awoo hammeenya ayyadaa namuma bira guddatee beeka. Hammeenya ayyadaa abbaan keetii jaartii xiqqoo fuudhee isin reebuu malee manaa isin yaasuu malee kakkaa isin karoorseen beeku. Tasaanii dhageenii isin jaani tasaanii dhageessee goojjoo gayyaa isin dantaa isaaniitiif ala galanii ala gayyaa isin tasaanii dhageenii isin jaawan. Dhalaadhaa itti akkamitti haadha abbaa keetii wal dhabdoo? Akka kiyyaa kanatti yoo isaan qaalisii godhanii jala yaa'an wal dhabdeen walitti bu'isinuu eessaa dhufa gurbaa. Haadha abbaa kee deebitee harkatti alamate dhalaa barsa sagalee haadha duuba cisaa akkasitti hin beektu. Sagal mana keessanitti agarte. Haadha abbaa jechuun tapha isinii fakkaata garuu isaanii kan mataa ol qabatanii deemtanii. Ijoollummaan isin hin fuudhin himee xiqqoo ibboo deebi'aa laala. Kunoo isinii xixiqqoo fuudhanii shiliingiin jedhu isin facaate. Nutuma kan fuudheetu sirra wayyaadhaa wuyi. Ati kan hin fuudhinii oduma dhalaa namaa ganda keessaa eeyituu ijji akka atara Yuusufees taate. Haadha abbaa jechuun gaachana jiruuti nima beektanii bitan. Amma waan haadha abbaan keenya diinjaa ni fudhatan mun fudhatan. Ni furan. Namni guddaan akka ijoollee ittiin ilma osoo malee mormaa waliin hin godhani. Nama guddaa sosobadha amma jirtan. Sani furannaa wayita walleeti fi fuman guddoo yaafteeti armaa dhuftee hara kana na hojii hara jalaa kana na godhu. Awoo naa beekaati fi funarra jirtu. Akka nama manguddoo gandaayaa seetitti haasa'u jirtan maal jedhe. Amma tanarra waliin ta'in amma tana kan kutte dhugaata manguddoo hin dhiita. Awoo saayee bakka isaatti kana qabaachuun obboleessoo carraadha. Qabaachuun abuutu rakkoo nama amma durattuu nama nu gorsee dhugaanuu hin dhabne taate. Awoo dhiifama ammoo siin jennee ogas taatu. Kumaara kun qabdu eegee isirumaan hin beektan dhugaata amma. Dhiifama. Awoo jaalli biyyoodhaa fi kumamaa tuni mataan facaasee oolu amala isaanaaf yaa. Amala isaa dhumaa hunda kuufaa jaallisan. Arini mee qotta tuka qabbana qotta mana walaatti ni yaama. Wallaahi ayoo kas taate. Ay amma isin ol ta'in ana isin abiyama. Awana dhageessanii mi ilmaa fi abbaan eera waliin hin qabanii manguddoo isinitti balleessee haa dhiibama gaafadha. Gobaan olaa gurbaan kun tanii karaa jiru tanumaati. Walbajii sanoora birman dhabamaa godhuti. Kayyoo ofii galati waan gowwaadha. Asii kayyoo wajjin jala. Rabbii si was deebisee Dhiifama godhe. duraatu sumaa fi moo. Abbaa isiniif fixadhaa numarratti. Isin baay'ichaan bitate malee. Abbaa dhiifama godhe. Gurbaan biyya. Eewwasaa rabbi isin irraa qabu. Rifata sirri wal rifata isin lameen. Isin lameen wal rifata. Isin maa wajjin yaa'ee. Akkasii wajjin yaa'ee lagaa guutuu wal qabe erga. Anumaan kadhaa. Ani waan biraa. Taa amma. Atis mommoo teenya. Ajummaa teenya. Isinis akka ijoollee jalaalaati. Ijoollee teessanii. Arraan booda ol beekee kan dhageenii. Isaanis isin jala haa deemanii. Arraan booda hojii takka rabbiin fidinu. Ayyee. Kan qabdu ana dibicha lalte dibicha baala looni dhiise. Mee ati fume eegirra jiraadhu ati maarra wayyaa dhama baatti. Intala barii biyya godhatee malee mooraa batitti dhufeeti. Ani eemanan naqaa. Sabbura kana qe'ee gobbee dhaqee hin beektu akka gowwaate. Amooftuu ergiti baroggaa inni mooraa duroo seen akka hin Akka gowwaate kama beeke. Atummaa bitadhu lafa Ani booda akkasuma. laajii. Isaa fi intaltinuu harrumaa fi gurraarreeti jala laalin. Illaa. Gowwaa moo kanoo dayyuusa. Hoggaa qaama amma hin dibasin namaa dhugaan seenee isumaa laala malee. Arraba gootaa ta'e.
Ashama harka fuunee daawwattoota keenya diraamaa keenya kana akka ittiin bohaartan abdii guddaa isinirraa qabna. Diraamaan kun kan qophaa'eef rakkoo maatii gidduutti argamu irraa ka'uun kan qopheessine yoo ta'u, kan ganaa bultii ijaartanii fi kan bultii ijaartanii jirtanuu gocha akkanaa maatii keessan irratti akka hin raawwanne asumaan dhaamsa keenya isinii dabarsuu barbaanna. Sababni isaatis haadhaa fi abbaan keenya jannata xiqqaa waan ta'aniif kabajaa fi ulfina isaanii malu laachuu qabnaan jedha. Itti aansuun yaadaa fi qeeqa qabdan kommentii as jalatti nu barreessuu hin dagatinaan isiniin jaa. Abdiin keenya waan isin ta'eef rakkoo nuti qabnus as jala nu as barreessuudhaan nu jajjabeessuu hin dagatina. Iddoo sabiskiraayib jettu tanaas tuquu hin dagatinaan isiniin jaa. Tuqaan keessan nagaya haa ta'u. Mallattoo notifikashiina jettu tanaas ol godhuu hin dagatinaa. Asumaan dhaamsa isinii dabarsinaa. Galatoomaa ulfaadhaa isin jaalannaa. Nagaya waliin nu turaa.